ढाबा में ठीक है आइए। अस्सलाम वालेकुम। जरी क्रिस्ताना बगो गगे से या आपको मैं बेतमु कुन करते हैं जरा क्रिस्ताना पापा आइए जरा क्रिस्ताना मन तो जुड़े सिर्फ बहुत है मेरा जैती इंजरा बरबर इंजरा शबो इंजरा पुल बे इंजरा आपको मैंने मिल चुला आयाने सा आयाने फतो सिर्फ जल चुला मैं निकाम फोनिया था सुशरोनिया तेरे बुलतन आइए रखतनु सिखने के सारे तेरे के सारे नमाबाद kanaafuu jechuudhaan nama waan kana jechuudhaan ramadaanni samma dhufaa jira ramadaanni immoo yeroo dhufu inshaallaa jara muslimootaatiif nan dhufaa inshaallaa jara muslimootaa amma kuni jarri kiristaanaa kan ittiin ayyaana jara dabarfatan jechuudhaan waan hundi jarri kuunti jiranii shamarran kiristaanaa jechuudhaan ijoollee mana kiristaanaa jiraniif akka waliin geessan misli jedha hayyee namoota kana godhanii fooziyaa adde fooziyaa jedhamanii kaanadaa irraa akkasumas yaasiin jedhama yaasiniif hiriyoota isaa garee isaa biyya awurooppaa irraayi kanaafuu du'aa godhaafi rabbi guddina isaanii haa kennu oromiyaa kanarratti nama biyya bulchitoonaaf taasisu daa'ima isaanii hanqaquu qabaatan daa'ima isaanii jalatti isaan haa bulchu waddaa irratti isaan haa bulchu biyyi teenya biyya nagaa taatu kulisaanaa guddisa muraa irrattan abidda citee boba'u kana jalaa sanaa baasu waaqni abidda citee boba'u abidda akka abidda saafaa boba'u kana gooftaa yesuus kiristoos balaa bara kana keessa deemu waaqayyo sanaa oolchu lubbuu isaanii adeere bara baraan abidda bara baraatti jalaa sanaa oolchu gooftaa yesuus kiristoos idimee isaanii adeere maatii isaanii haa jiraatu bara baraan eebbifamanii haa jiraatu mootummaa isaa keessa waaqayyo isaanii amma dachaa eebbisee isaanii haa kennu bara baraan ayyee olfaanoo eebbisaa tokko galatoomaa waggaa waggaa rabbiin isin haga'u ayyaana gaarii isiniif hawwina akkana jarri muslimootaa waan jara gargaaramoo qabu ayyaanni jara akkatti tole dabarsanuuf gargaaraa ni tole amma immoo ramadaana dhufaa yeroo kanaaf immoo jara muslimaa deebi'anan dhufa inshaallaa guyyaa tokko hayyee rabbi isinii waliin haa ta'u ayyaana gaarii.